Abbaa Muusaa bar. Joolleen tan saatii dura takkumaatu fardeesee na laale. Ani sanumaaniin xiqqoo ofirraa lole. Sanumaaf akkatti diimtuu fi gurraattiin ija jaalalaatiin wallee as na laalti. Yooniin an siif ta'ees qalbii hin cabini. Ati naas hin je'e harkuma sodaatiin aadii itti gadhiisi na gaafadhu. Aadii maal sodaattaa miti, lubbuun rabbi qabdi. Bagaan ayyameef gaa, silaa osoon jiruu jaalattee na dhabdi. Yoo yaada qabaatan. Yoo yaada qabaatan harka baasaa jennaan bakkuma takkatti namuu harka baase. Falli kee maali ree yaa shaamee koo? Arrasumaa of saasa'e. Ammaan tana silaa namni akka haffallii tokko lafaa ka'ee baay'ina namoota harka baasaa jiruu kana naaf lakkaa'e. Miseejiin barreessaaf jechumaafiin je'e, booda hoggaan gad taa'e. Allahu Akbar. Duuba haala kanaan eenyuutu eenyurraa yaada fuudha? Amma hoggaa bakka takkaa namuu harka baaftan, an beekaatiin ja'a harka gad deebisaa. Yooyyaa, anaa dhufu jennaan keessummootaan baga nagaan dhuftan. Amma kaataniimi warri duraan raftan, sheenahuun amma gaa kan manatti haftan. Yeroo haala kanaan Kadiiroon Zaaraasaa dhungatee gammachuun isaaf hayyamametti, haasinni cinqamee sheenaaf quba nyaachuun ammaan siin je'e boo gootichi gootummaa ofii mul'ifachuun eega mirga ta'eef takkittii qoodasaa manattis galfachuun isaa hafan qabu akka barbaadetti siree isaa gubbaas waliin gangalachuun waa duraanii miti. Amma kunoo warri duraan usee taa'us anoo maaliin eega jedhee of komachuun. Ee bagaan dubbadhe. Ee bagaan dubbadhee, duuba maal na gootan isin kan naan jettan? Yaa shaamee beekkadhu, lakkii akkasii usaa. Siyaasni jaalalaa nurraa isin aarsaa lafa kaa'ee dhiisuu kaasee hin dubbadhu, lakkii lafan kaa'u. Annumaan dubbadhaa, yoo kanaaf hinaafte ati immoo gubadhu. Yaada keessan kana an duraaniin baree, hoggaa tokko fuudhee takka ammaas heerumte tan warra as booda hiree ofii.